qabeenyi uumamaa guddichi godina Harargee Lixaa Aanaabroo keessatti argamu Haroon Carcar waggoota 11 bakka kanarraa badee bakki amma bishaan irratti argamu kun lafa qonnaa hawaasni horii dheechifachaa qonna garaagaraa irratti gaggeessaa ture akka ture jiraattota naannoo kanarraa odeeffannee jira. Haroon Carcar waggoota hedduudhaaf kan bade rakkoo jijjiirama qilleensaa gogiinsa uumameen akka bade immoo qorannoo garaagaraatu mirkaneessa. Egaa haa ta'u malee waggoota 4 dura Haroon Carcar hojii kunuunsa qabeenya uumamaa gaarreenii fi naannaa haroo kanaatti hojjetameen deebi'ee qabiyyeen bishaan isaatis dabalaa dhufe. Waggoota 4 dabre Haroon Carcar erga deebi'ee bishaan isaa kuduraa fi muduraa jimaa fi qamadii misoomsuurra dabre yeroo ammaa misooma qurxummii irratti dargaggoonni 9 waldaan gurmaanii hojii argatanii carraaqqataa jiru. Dargaggoonni kunneen meeshaa qurxummii ittiin baasan dhabuu fi gabaa ofii isaanii dhabuun abbaa qabeenyaa tokko irratti hirkatanii hojjechuuf nu dirqamsiisee jira jehu. Kun immoo rakkoof malee dadhabbii isaanii deebisaa akka hin jirre komatu. Haroon gaafa inni asii bade san lafa qonnaa ture lafa dheedaa ture amma ammoo waggaa 10 ol efa badee deebi'e nutilleen asii waldaan irratti ijaaramuudhaan hojii qurxummiidhaa kana hojjetaa jirra. Haa ta'u malee Haroon Carcar hamma misoomuu qabu misoomee jiraattota naannoo kanaatiif madda galii guddaa ta'uu osoo qabu naannoo kanatti akkaataan horsiisaa fi irraa fayyadama qurxummiilleen gatii silaa isa madaaluun gurguramaa akka hin jirree fi hojii misoomaa naannoo Haroo Carcaritti hojjetame waan hin jirreef hanga silaa fayyadamuu qaban fayyadamaa akka hin jirre dargaggoonni dubbisnutti himanii jiru. Amma abbaa qabeenyaa tokko walitti dhufnee saniin jalbaa fi kana nu deeggaruudhaan qurxummii abbaa qabeenyaa Finfinneetti nurraa fe'ataa jira. Fooyyoon akka jennellee himne abbaa qabeenyaa ta'u waa hunda qopheessee mootummaa osoo hin ta'in waldeen keenya harka qalleeyyii waan ta'e waan hin qabneef meeshaa qopheeffachuu hin dandeenye nurraa bitaa waa hunda isaa hojjete waan ta'eef maraba gara 200 olii ta'ee haa fidde yeroo yeroon jijjiiru malee jalbaa firii meeqatti hojjete kun waan qaqallaa kana isin gartan kanallee isaa hojjetee fidde qabeenya ofiitiin nama asitti hojjetu kanallee guutuu guututti sababa nuti waa dhabuutiif isaatu mindallee baasee fi nuti ogummaa akkas hunda waan hin qabneef isaanirraa ogummaa dhaalaa isaanii wajjin deddeemnee akka isaan hojjetan laalaa. Jirra kan hunda qabeenya isaa waan dhangalaasaa ta'eef gatii gabbootuun raabitaa waan ta'eef mootummaan isaa lamajjiise bootaa bareedduu nu qopheesse. Bulchaan Aanaabroo Obbo Hasan Mohaammad akka himanitti qabeenyi uumamaa guddichi Haroon Carcar misoomuu fi kunuunfamuu dhabuun dargaggoonni waldaan gurmaanilleen faayidaa isaaniif malu akka dhaban taasisee jiraa jiran. Kan asirratti ijaarame kun dargaggeessa nama 9 eebbifamaa dabalatee asirratti ijaarree jira jechuudha. Waldaanni kun ammoo kiiloota akkarratti qurxummii qarshii 10 duwwaadha argachaa jiru. Kiiloota kanarratti qarshii 10 warri baasu kiiloo irratti qarshii 6 argatu warri ammoo irraa qalee tolchee qulqulleessu qarshii 3 argatu kiiloo irratti waldaan kun ammoo qarshii 10 argata jechuudha. Waliigala qarshii 19 duwwaadhaan abbaan qabeenyaa kun bitaa jechuudha. Abbootiin qabeenyaa Harargee Lixaa keessa jiranii fi hawaasni Harargee Lixaa keessa jiran kan aanaa keenya keessa jiran qofa osoo hin ta'in godina keenya keessa kan jiran qurxummiin Haroo Carcar irraa oomishamtee adaamaadhaaf dhiyaachaa jiraachuu haa xiqqaattu malee. Rakkoolee jirtu hanqina jiru waliin dhiyaachaa jiraachuu quban qabu jechuudha quban qaban. Qabiyyeen bishaan Haroo Carcar yeroodhaa gara yerootti dabalaa dhufuus rakkoon jabaan yeroo ammaa kana Haroo Carcar mudachaa jiru aramaan bocee haroo kana keessatti mudate haroo kana gogsee fayyadamummaa keenya akka hin xiqqeessine sodaa guddaa qabnaa jechuudhaan dargaggoonni asitti waldaan gurmaanii hojjechaa jiranii fi akkasumas hawaasa naannoo kanaa jallisiidhaan naannoo qarqara haroo kanaatti kuduraa fi muduraa akkasumas oomisha jimaa. Asitti misoomsaa jiraniifillee sodaa guddaa akka ta'e hawaasarraa odeeffanne. Muuxannoo isin qabnu akkaataa aramaa kanatti qabnullee muuxannoo hin qabnu. Isa muuxannoo qabuu fi hayyoota keenyallee gorsa isaanii gaafanne haramaa kana balleessuun isa hojiilee dursa argachuu qabuu fi itti aanee immoo hojiin piroojektii guddaan tokko asirratti kan hojjetamoota Harargeedhaaf iddoo hawwata turizimii gaariin ta'a jennee abdanne. Hojii qurxummii baasuu dargaggoonni kun hojjechaa jiraniin hagas mara fayyadamoo ta'uus baatan abbaan qabeenyichaa torbaanitti yeroo tokko qurxummii kiiloogiraama 2,500 hanga 3,000 gabaaf akka dhiyeessus odeeffannee jirra.